Barsiisaatu biyya keessaa barattoota isaa kana gaafa barsiisu waggaa isa kanas waggaa isa taanus achi aanus yeroo dhuma hedduu jaakkeettuma gosa tokko uffatee dhufa. Barsiisaan maqaan jaakkeetichaa leezariidha. Leezariidhuma kana uffatee dhufa barattooti inuma ilaaluu ija isaanii dadhabe. Barsiisaan hin jijjiirratu barattoonni ilaaluu hin dadhaban. Jennaan asii barataan tokko lafaa ka'e barsiisa jedhee sangichumti iyyuu hamma keessan uffateeraa jedhan abbaamti gogaa sun iyyuu hamma keessan uffateeraa. Yeroo baay'ee maaltu jira beektu? Haala qabsoon bilisummaa Oromoo keessa jiru waa'ee uummata Oromoo, waa'ee qabeenya Oromiyaa, waa'ee saba keenyaa, waa'ee fira keenyaa kan nutti himuuf rakkatu halagaadha. Halagaan baay'ee keessa isaanii akka nama cabeetti, akka qabsoo Oromootiif raafaman, akka qabsoo Oromootiif gaddan of fakkeessanii qabsoo Oromoo irraa nutti himuuf tattaaffatu. Maarree barsiisaan kun yeroo leezarii kana yookiis jaakkeeta kana uffatee waggaa deemu dheeraadhaaf socho'aa ture sangichaaf jedhee yookiis sangicha jiraachisuuf jedhee akka hin taane kun eenyuuf iyyuu ifaadha. Barsiisaan gogaa kana uffatee kan deemaa ture yookiin leezarii kana uffatee kan deemaa ture qorra ofirraa dhoobuu, aduu ofirraa dhoobuu, qabbana ofirraa dhoobuu, bokkaa ofirraa dhoobuu, obbareechuudhaaf jedheeti kan uffachaa ture. Garuu nama sangichaaf gadde fakkaata. Garuu sangichi hamma barsiisaa kanaayyuu hin uffanne. Har'a alagoonni yeroo baay'ee dhufanii waa'ee qabsoo Oromoo nutti himuuf tattaaffatu. Waa'ee haalli qabsoo keenya keessa jiru akka nama bo'ee bo'anii, gogaa bo'anii jiidhaa nu boosisuu barbaadu. Dhuguma nuuf rakkataniiti, dhuguma nuuf dhiphataniiti waa'ee qabsoo Oromoo kan nutti himan. Dhuguma saba kanaaf gaddaniiti, dhuguma saba kanaaf hacuucamaniiti kan rakkooma keenya nutti himan, dadhabbiidhuma keenya kan nutti himan. Akka sangicha, akka barsiisichaa barsiisaan sangaaf hin gaddine. Isaanis dhimma mataa isaanii, poolitikaa mataa isaanii ittiin bahuudhaaf waa'ee Oromoo akka nama gaddeetti nutti himuu barbaadu. Mammaaksa Oromoo tokko jira. Yamarqa si afuufuun, si liqimsuuf jira Oromoon.